Atam jirtu hordoftoota televizyinii OBS baga gammadan siniin jenna namni siin jaallatan qabsaa'aan haqaa obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee hidhamtoonni siyaasaa Oromoo torba har'aa hiikamaniiru. Obbo Baqqalaa Garbaa mana jireenyaa isaanii magaalaa Adaamaa kana amma jaallatamtoota isaaniitiin simatamanii hordofamanii gara magaalaa kanaa qe'ee jireenya isaaniitti dhufaa jiru. Kanaaf uummanni qeerroon magaalaa kanaa immoo kan magaalaa Adaamaa akkanatti bayeetu haala ho'aadhaan simachaa jira. Haala namatti toluun goota isaanii kana eeggachaa jiru. Nutis kanaa boodas waan ta'u adeemsa isaa hamma mana isaaniitti isaan faana deemneetu tokko tokkoon isin biraan geenya. Kanaafu ammas irra deebine baga gammaddan siniin jennaa daawwattoonni keenyi qeerroon yeroo garaagaraatti qabsoosaa keessatti gaaffii dursaa godhee gaafachaa kan ture qabsaa'aan sabaa gaafataan mirga saba Oromoo obbo Baqqalaa Garbaa fi kanneen biroo kanneen isaan fakkaatan har'a hiikamaniiru. Kanaan meenutis qophii kana hordofne tamma dhumaatti isin biraan geenya irra deebi'uudhaan ammas baga gammaddanii baga walumaan gammanne siniin jenna turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Uummanni kun akkanatti miira ho'aadhaan gammachuu isaa agarsiifachaa jira. Yaada isaaniirraa fudhachuufillee tasgabbaa'anii nu kennuu hin dandeenye daawwattoota keenya. Ammas qophii kana waan jiru hundumaa isin biraan geenya. Uummanni akkanatti miira ho'aadhaan gammachuu isaa ibsachaa jira. Amma galgala keessaa sa'aatii tokko mataasheerra. Egaa obbo Baqqalaa Garbaa namoota isaan hordofaa jiran namoota isaan duukaa jiran wajjiniin as ga'uudhaaf asitti simatamuudhaaf akkanatti uummanni eegee jira. Mee ammas eegaa jirra. Kanaa booda waan jiru hundumaa isin biraan geenya. Hammadhuma. Qophii keenyatti nu waliin tura. Ani Magarsaa Abdiisaan jedhama. Gammachuu guddaatu natti dhagaye. Gammachuu kun kan koo qofa otoo hin ta'e akka uummata Oromoo hundatti gammachuu guddaatu natti dhagaama. Sababni isaa abbaa keenya kan bara baay'ee dhabne kan akka lubbuu keenyatti jaalanne akka Oromiyaa isaati akka biyyattiitti nama kabajamaaf jaalatamaa gammachuu isaa arguun keenya gammachuu ammana jedhamu natti dhagaama. Sababni isaa abbaa keenya waan ta'eef ilmi immoo abbaa isaa hin jaalata waan ta'eef abbaa keenya waan arganneef. Gammachuu guddaatu nutti dhagaama. Gammachuu isaa daangaan qabu. Gammachuu kan hubee gammachuu isaa dhufne gammachuu isaa maraanne haasallee nu haa gammachu nu haa ba'u Oromoon takka nafin. Gammachuu natti dhagaamu guyyaa har'aa kana lammiidhaaf tokkummaadhaaf dhiminaaf jirramaaf waan jireessadhu iyyuu qabu. Baay'ee gammanne baay'ee gabrummaa ammallee hin baraarreeffannaa gabrummaa. Hin baraarreeffannaa kanaaf isin galateeffannaa. Uummanni gammachuu qabu akkanatti ibsachaa jira magaalaa Adaamaa keessatti konkolaataawwan hedduun isaanii ba'anii baajaajii dabalatee konkolaataan kan uummataa kan mootummaa wanta fe'en jiru magaalaa Adaamaa kana keessatti daandii abbaa gadaa kana gubbaadhaa kaasanii hanga dakaatti yookaan immoo seensa addabaabayii jeneraal Taaddasaa Birruurraa kaasanii hanga addabaabayii shaalaqaa Daraartuu Tulluutti daandiin jiru qabamee jira. Sababni isaa konkolaataa fi namaafu karaan deeman hin jiru akkanatti qabamee uummanni. Baay'ee gammachuudhaan miira ho'aadhaan simachuudhaaf deemaa jira. Ammallee sa'aatii tokkoo fi daqiiqaa 10 ta'eera. Galgala keessaa jechuudha. As hin geenye ammallee jilli kun egaa amma eegaa jirra nu waliin tura. Araarsaa Dayyaasaan jedhama. Baay'ee gammannee irraa ba'uun isaatiif uummata Oromootiif tokkummaa uummata Oromootiif qabsoo guddaa qabaadha. Mee qabsaa sabaa kanarraa maal baratu qeerroon amma itti yaadda? Wanta guddaa baratu qeerroon amma. Fakkeenyaaf amma isaa jechaan akkatti baala. Uummata Oromootiif adda duree qabsaa kan ture obbo Baqqalaa Garbaati. Kanaafuu ba'uu isaati itti gammanneerra. Gammachuu guddaa natti dhagaame. Har'a kootichi keenya waggaamee qayyidame. Har'a akkana nu gammachiisuun uummata Oromootiif maaltii akka ibsu wallaale. Wallaayi kana daran bilisummaadhaaf. Gammachuu akkamitti dhagaa? Baay'ee gammachuun baay'ee adanatti dhagameera. Baay'ee akka malee gaarii qaba. Maal bartame mucaddoo akkasii kana maal argatte mucaddoo? Wanta akkanaa kanaaf qabsaa kanarraa baay'ee waan gaarii argadha. Obbo Baqqaleen hambaa du'aati. Du'arraa hafee jiraata ta'e. Carraa kana akka carraa dhufe argachuu kootti baay'ee gammada. Igirama akka carraa dhufe naddana. Amma immoo carraa guddaa nan gadde kanaaf nan gammada. Hambaa du'aati. Amma iyyuu qabsoon isaatti hafu hin jedhan. Ammallee egaa daawwattoota keenya eegaatuma jira. Hawaasni magaalaa Adaamaa qeerroon magaalaa Adaamaa namni guddaaf xiqqaan namni hundumtuu ba'ee eegaa jira. Mee ammas amma isaan as ga'anitti maaltu itti dhagaame jennee dargaggoota garaagaraa waa gaafachaa jirra. Mee maqaan keenya eessaa dhufte? Maqaan kiyya Muhammad Nuur Caalee Godina Arsii Lixaa Aanaa Gadaa Basaasaarraan dhufe. Gammachuu obbo Baqqalaa Garbaa ba'uudhaan wanta ibsuun hin beeknu wanta gammachuun keenya daangaa hin qabu jechuudha.
Mali bua bokala garo gabra fedi uvidi vi ango vidi vindemne ummata vi ummata oromo kanavi ummata oromo kanav kapsayani mana hida gezati iddo dukana gezati ijizani hanga jamu drasi geje chuda khana wande isa nuje chawan kapsani gammachu gudda nutti dagame isa nu baura mana hida je chuda gammachu duniya gubata khara gamara nagaden he mal barte mai ati wanni ani barre qabso guni qabso jifanno katahu amakiya fi ummata nu vjacha waraykame fi motuma kenna lamma rabbi nu habulju ero kan rabbi nu habulju aso ko ummata binisu maramati jalanne gamande milkovne qawwe du khasu oso mbarbachi sin humna naga qofa namni haqafalmat bakaya de gawa akadendo qawwen worasammu mo fe qofa fakka barbachi satay worasammu qara qabu famo oso qawwen barbachim bilisumma saba fidun akadanda qairo kunni barata jedeni aman bakan kiya imalali zama gamatu arra malzi akaybsu imbegu nuti bara meka meka diga kenya dangala sa kan dufne haranta namo bakala garba argun hayote kenya argun boye nuti gamadera kuyara gambachi gudanati dagema an magara damati dalatu mesoti arafu bakale garba ummato robo marafu arrante de gemachu guddan nuti de gamera isi wali ni tawu khanya kharang de cerra guddu aqabanne khana bode yo duelle nu gatti nu njiru ndam sai di serra nu beche wante ko nu rokisu kan nu gemachu tenyes gemachu tesen ware bode saati ku danira e gale ummani magala dama simachu daf kambega obo bakala garba amalle gagala kesa saati tokko fi barakata gara hangamatti magala dama senne umman namaz mira qarani kan ni arguda fi ega jiru amaz meta kolama wana fe simbrange nya da wotota kenya amaz rade buudan baga gammadan sin injenna gammachu ko je chat ibsun dandau baye baye tokko gammade baye tokko kesa ko di ibsun dandau baye dukture baye tokko na te jere magan ki ahmad qasim jema ganda gadda chararara do fe bole jechu me mira kami tutraga me gammachu kami kabdar heddu baye kan gammade yo taw qabsa amir gana moma bo pakala garba bahunisa heddu kan nam gamachi zufi oromo di oromia malakata kan nam ko bachi su tawisa nam agar sisa amalle mo bifo an simata kan jiran tawisa ni tumilisa chu me ati qeron kan abo da malako chu qabata qeron akamitti mutanno qabso kan akamitti bare akamitti gege fachu qabayta qeron amma boda kan gochu qabu mirga ababi yoma ka ada di sena ka orumuma akasuma simo danga enyuma orumo tadi gan argam tana jebe sufi tusi su kapso amargam tana akete fufu akasuma simo kapso kara nagaha kan tasgabbi kabu gochun rai jamaje chu barbar arra obo bakala garba yomu bau ummata guto tisaf asit thire ranga ba ef kanafu umman orowo tan gamman njiru ar baye gamman kenyi kes kenyi kes kenyi kenyi baye gamman malufi namon asit harra dufan kun omtuwam orumumatuam wan orumumatu gawamifu wan nuhidamefu nus baye gamman je jira baye baye kenyi kenyi gamade jira baye gamman era ni karako baye gamman era mayni namni tichiche qabsaye namni kara naga qabsaye buayero gababa kesetta karga churandaw amos eron kenyu ndinu tokumatin wallagawutin kara werechal ofisa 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 ofgurmese ojechu turajrata baye gamanne umanne oromo adunya rajiru sakka gamadab diqamna damtonni kenya kabras akkanu hi kamani fabdi qamna harraf baye gamanne jirabbo bakala fi damtonni siyasa torbahi kamu sanitif baye gamanne jirra baga gamaddan ummata oromo adunya rajirata hundan jet baye gamanne qabson oromo itibuba ammas wana fi galman akkanu gan abdi qamna jabala mas media kenya media obesi baye galate fan baye gamada bau sanitittimo hanafani takka ban abdin qaba baye gamade ega dawatu ta kenya galagala kaysa saati lama wala kabo daga kanisa namma magala adama sena jinani obo bakala garba fayu
simattoonni isaanii akkanatti miidhagsanii simatanii poolisii oromiyaatiin akkan isaan simatamanii gara magaalaa adaamaa seenaa jiranii magaalaa adaamaa kanas egaa karaa galma abbaa gadaatiin irra keessaanii daandii guddicha abbaa gadaarraanii kan isaan seenaa jiranii ammas gara magaalaas immoo seennee miira jiru isin daawwachiifna nu waliin tura hangammaatti obbo Baqqalaa Ijaan hin agarre miiruma jiruufi sochii jirudha kan nuti daawwachaa jirru. Ajjabamanii miidhaganii haalli simannaa isaanii miidhagee jira amma aseeraniiru magaalaa Adaamaa kanaa boodas mee waan jiru sin agarsiisna egaa uummanni akkanatti miiraan machaa'ee miiraan ho'ee akkanatti sin dhageessisaa jira sagalee garaagaraa ammas nu wajjin tura. Konkolaataa kana keessa kan isaan jiran konkolaataa gurraacha kana keessa halkan keessa taatee furtaa'eera amma eegaa jiru achi xilaaqanii tagaa isaanis gammachuu isaanii uummata isaan simachuuf jiranii fi ibsu jechuudha.
Amaga ada waktu tak kenyang aku masih nurufa turtani halkan kesa gak kan isane azgani. Masuk ada bawa ikesa kenyir ama halkan kesa saati afuri fi rubi dah. Yeron kuniga yero itti obu bakala garba itti si matamajrani as masuk ala ada bawa itu kan ada bawa masuk ala kanati. Mereka nak buat mo yero sambani ummat ab erga sani muda persen ummat sani gemade mirah adan sani si macuf erga sekanan. Wan sani jangan mas simbrang kenyang hamut umno kopi kenyat nuwalin tura. Namuota mana idake seturan, waradara rada idake seturan, akasan ika manif, akasan mati sani tidak bala manif, akasan isuni tidak bala manif, umata kapso gocha turetif, naga isinga fadde, galata isini galchu dua da galan nike sangguda galato mo. Sabni tokotae, sabni walagau. Sabni gamta kabu yomi yu alagaja la hinjil benfatu ummani kenya wagad era daf alagaja la chabe khani nikture gamta harra kabu kana sababi inkam nefture harra garu rabbif galandi agau oromon tokotae Birgasa kawaci fachu daf yeron niti gay sababi tef amalle kana kesati na voti ko dafratan undrum tigesan galan nikesan imbari ni galato manasin injera namusa makab nukanan wallaga wa makab nukanan jalala makab nukanan tokumba makab nukanan itiafuvnu Ameron saya roh tuwal kodam miti, roh itu siasa nada wal bahasa miti, roh itu parti nada wal kodam miti, roh itu amanda wal kodam miti, ame roh itu toko thani kani mirga ufif kamsa ni ra. Karena di fomal le, kamso gudda tu fula kenya durajira. Kamso bahaya tu jira, kamso kanan warra uat esni timfakatin, kamso ini gudan ambale fula kenya durajira. Kanu cada wanit dia saudah, wanit wajiri na saudah biro, bahaya kawan negara gundurati, aku menaga dan nurani, naga dan keke sani tigala. Amari katilnya hero toko, enna interview kodanif toko, namni dagetanin jirtan nanti fakate, hida ada bani ammatur amari kadakan. Akhirnya tihasa wasi naka besa kodan kezati, amma yo goltanin idam tanima ali jadani gafanan,